Egaa akka jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii chaayinaalee Oromoo istuudantigaa irra deebuudhaan ammas barnoota keenyatti dhufne jirra. Barnoota keenya hiistirii kutaa saglaffaa yuunitii shanaffaa paartii isaa tokkoffaa qabannee dhufne jirra. Hanga xumura sagantaatti nu faana bu'aan afeerraa keenya egaa gamanumaan viidiyoo laayik sheer gochuu hin dagatinaan isiniin jechuudha. Kanaaf gartee barattoonni maatii chaayinaalii kanaatiif haaraa taatan chaayinaalii keenyatti dabbalamuudhaan barnoota keessan argachuu dandeessuun isiniin jechuudha. Yaada keessanis koomentii jalatti naaf barreessaa na biraan gaa isiniin jecha wantoota akka dalagan barbaadan hunda na biraan gaadhaa isinis chaayinaalii kana akka gartee barattoonni biraatis fayyadaman taasisaa laayik viidiyoo naaf godhaan isin jaa laayikii waan xiqqoo isin fudhatti kanaaf gartee aan ammoo hamma dandeeyyitiyaatti yoo isin deeggartan isin biraan jiraan jechuudha. Kanaaf peoples and the states of the Africans to the 1500 yookaan early and ashanti of the African kan jennu jechuudha. Yeroo gartee ashanti Afrikaa gartee bara durii keessatti bara kana keessatti laallaa jechuudha. Boqonnaa kana keessatti understand goonaa jechuudha. Kan gartee kaaraakteroota isaanii wantoota akka isin qabdu baay'ina isaas keessa waliin laalla waan taateef hanga xumura sagantaatti nafaana bu'aan afeerraa kiyyaa viidiyoo laayik gochuudhaatiin na bira dhaabbadhaadha. Sheer wal godhaa, subscribe godhaa, maajjoollee biraallee akka isin chaayinaalii keenya hordoftu taasisan isiniin jechuudha. Kanaaf languages and the peoples of the Africans kan jechuudha. Afaanota gartee ummata Afrikaadha. Ummataa fi peopleidhaa fi afaanota ummata ardii Afrikaadha jechuudha. Africa is a vast continent inhabited the peoples who speak various languages have started that over one thousand drivers and the interrelated languages and the kan gartee accurately spoken jechuudha. Baay'ee gartee kan dubbatamuudha jechuudha. Speaking all over the continent tana keessatti ardii tana guutummaan guutuu keessatti kan dubbatamudha. Afrikaan vast continent ardii bal'oo fi inhabited peoples ummanni baay'een jiraatuu fi who speak various afaan adda addaa language adda addaa dubbatuu fi languages have the stated that have over language afaan gartee afaan kuma takka kan ga'u faa baay'inaan kan qabdu jira jechuudha. Biitti diverse and in related languages afaan gartee currently speaking all over the continent tana guutummaan guutuu keessatti kan dalagamu jechuudha, kan dubbatamu jechuudha. Kanaaf languages that belong to the same group is share gartee same group yookaan vocabulary tokko qaba jechuudha. Afaan kun baay'een isaanii irra guddaan isaanii vocabulary isaanii maali walitti dhiyaataadha. Vocabulary yogguuniif jennu gartee jechi ka'umsaa isaanii beezikiin isaanii bikki isaan irraa dhufan jechuudha. Kanaaf vocabulary word akka qaban words akka qaban languages is describes that the degree of the relationship among those languages. Language kun languages afaan gartee languages waan jennu jechuudha. Languages tasiin immoo warreen gartee qorattoonni afaanii jechuudha. Describes ibsanii jiran the degrees of the relationship gartee sadarkaa wal fudhannaa fi hariiroo wajji qabaachuu afaanota Afrikaa kun akka maatii tokkorraa dhufan nu argisiisan. Based irra caalaan isaanii jechuudha. Based on this they classify the peoples of the Africans into the speak or sport family gurguddoo afur dubbatan. Afaan kun akka walitti dhiyaatan irratti ramaduun afaanota afur gurguddoo dubbata jaaniiti ummanni Afrikaa lafa kaa'anii jechuudha. Kanaaf isaan kana keessa tokkoffaan maali jechuudha. Super family isaanii keessos are Congo yookaan gartee Congo Kordofaan kan jennu yookaan Afroasiatic kan jennuun yookaan Naayiloo Sahaaraas kan jennuun fi yookaan Koizan yookaan gartee Koizan kan jennuun isaan kana afran ummanni Afrikaadhaa bal'inaan dubbata jaaniitiiti lafa kaa'anii jechuudha. Asirratti akka lafa kaa'amee jirutti ilaala. Asirratti amma maatiiwwan afaanii kana jechuudha. Super families of the African languages lafa kaa'ee jira jechuudha. Afran isaanii jechuudha. Asirratti Niger Congo lafa kaa'ee asirratti Naayiloo Saharaa asitti akkasumatti Afroasiatic fi maatii isaatii fi akkasumatti Koizan kan jiru kana lafa kaa'ee jechuudha. Fakkeenyaaf amma gartee Niger Congo guuniif ilaallu Benue Congo kan jennuun including gizee Bantu people kan dubbatan Western Atlantic akkasumatti yookaan gartee kan dubbatanii fi Mande akkasumatti Voltaic kan jennuun Kawa kan jennuun akkasumatti Admawa East kan jennuun afaan Niger Congo jalatti kan ramadamudha. Kordofaan afaan Niger Congo jalatti kan ramadamudha. Yookaan akkasumatti Cheir Nile kan jennuun akkasumatti Songhai akkasumatti Saharan kan jennuun akkasumatti Meban akkasumatti Koman akkasumatti Fur kun ammoo maatii yookaan Naayiloo Saharaati jechuudha. Isarraa kaasee Cheir Naayilii irraa kaasee jechuudha.
kanaaf as jalattis akkasumatti afroojiyaatik jalatti kan jiruuf kana asumarraa laaltaniituma maatiiwwan isaanii addaan baafachuu qabdanii kundilas akkasa diippilii wanni isin addaan baafachuu qabdan afaan baay'inaan dubbatamu kami afaan du'ee jiru kami afaan gartee akkasumatti dhiibbaan irra gaggeeffamee fi afaanota gurguddoo afaan xiqqaa afaan gartee keessaafuu ispeeshaalii afaanota gartee kushatikii fi afaan oomatik keessaafuu afaanota baay'inaan biyyoota keenya keessatti dubbataman addaan baafachuu qabdanii jechuudha. Kanaaf the speakers of the Afro-Asiatic super family warreen Afro-Asiatic dubbatan yogguuniif ilaalle living in the northern Africa jiraatan the Saharans the Horn of Africans and the around the Lake Chad warreen jiraatan naannoo Lake Chad warreen jiraatan afaan Afro-Asiatic kan dubbatan jechuudha. Kanaaf the super family is divided into the six group bikka jaha qoodama Afro-Asiatic kun barbari qoodama chaadik qoodama kan gartee barbarta akka chaadik lama koptik sadii ancient Egyptians kan jennuun jechuudha Afro-Asiatic kan jennuun kun afaanota Afro-Asiatic super family ilaalaa jirra kushatikii fi oomatikii fi semitic jenneeti bikka jaha qoonnaa jechuudha Afro-Asiatic bikka meeqa qoonnaa bikka jaha Afro-Asiatic bikka jaha qoonna divided into the six group qoonna barbar Chad Coptic kan ancient Egypt kan jennu kushatikii fi eenyu oomatik kan Semitic jennee Afro-Asiatic bikka jaha qoonna. The Semitic language subgroup is spoken mainly Horn of Africa keessatti afaan Semitic nu dubbatama. The oomatic subfamilies is spoken only in Ethiopia bichaa keessatti dubbatama. Kan afaan Ethiopia keessa qofatti is only of the Ethiopians kan jee oomatic adda baafachuu qabdan jechuudha. Kanaaf the Kutashik branch extended from the Red Sea coast in the kan gartee Red Sea coast qarqara galaana diimaa irraa kaasee through the Horn of Africa keessa dabruun into the Central Kenya dhaa fi hanga Tanzaaniyaatti kan dubbatamu afaan kam jechuudha afaan Kuushii jechuudha afaan maatii Kuushii jechuudha. Kanaaf based on the raw kan gartee estimate in the Niger Congo superfamily jiramas has the most significant numbers of speakers followed by the Asian superfamilies kana jechuudha gartee afaan Niger Congoon gartee has most significant number afaan gartee baay'ee barbaachisaa ta'e speakers followed by the Asian superfamily keessatti kan dubbatu this is the superfamilies has two main branch qaba Niger Congo dhaa fi akkasumatti Kordofani qaba jechuudha. Niger Congo is covered much of the Western Africans and the Western Africa kan irra caalaasa and all of the Bantu African illee guutummaan guututti kan dubbatamu. Bantu speakers is lived crosses much of the sub-Saharan Africa keessatti illee gartee walakkaa Sahara Africa kana keessatti illee kan dubbatamu. Those over 450 languages that is grouped afaan 450 kan jalaa qabu it is the Bantu family keessatti jechuudha grouped kan ta'e jiru akkasumatti Kiswahili is one of the most widely speaker afaan gartee wanta keessaa guddaan afaan gartee Niger Congo keessaa guddaan afaan Kiswahili akka ta'e beekuun dirqamaa jechuudha kanaaf languages and the mixtures of the Africans Arab culture gartee akkasumatti afaan gartee aadaa Arabaati fi akkasumatti afaan Arabaatii fi afaan ummata wanta kan walitti makamee jechuudha belong to the Bantu languages group jalatti kan jirudha jechuudha afaan Swahili dha jechuudha. Kanaaf Kordofan's languages are spoken in small area in the Nubians Hill tulluuwwan Nubia Southern Republic of the Sudan keessatti akkasumatti kibba kan Republika Sudan keessatti kan dubbatamu afaan kamii jechuudha afaan Bantu afaan Kordofanidha jechuudha. Akkasumatti kanatti aansee the Nilo Saharan kan jennuun jira jechuudha. Kanaaf Nilo Saharan superfamily is the third majority in terms of numbers of the speakers and is divided into the 6 groups gartee Nilo Saharan ammoo maatiiwwan afaan jahatti addaan qoodama Nilo Saharan bikka jahatti qoodama. Kanaaf chaarii yookaan gartee chaarii Nial kan jennuun akkasumatti chaarii Nile kan jennuun Songa kan jennuun Saharans kan jennuun Meeban kan jennuun Koman and Fur kan jennuun kun gartee maatii afaanota Nilo Saharaati jechuudha. Akkasumatti the Khoisan superfamily afaan Khoisanii jira jechuudha. Has two subgroupii gurguddoo lama qaba Khoi and San qaba jechuudha. Kanaaf Khoi and San qaba jechuudha. Kanaaf the speakers is those languages lived in around the Kalahari desert dhaa fi naannoo gartee Kalahari desert fi akkasumatti northern and the South African South Western Bantu akkasumatti and the Namibitti warreen dubbatanii fi
kibba lixa baantuutii fi naamibiyaa keessatti gammoojjii saawuz afrikaa keessatti kan dubbatamuudha jechuudha afaan kunis. Kanaaf not all languages spoken in Africa are native to the continent ja. Kanaaf gartee not all languages afaanonni hundi Afrikaa keessatti dubbataman afaanota gartee ummata Afrikaa qofaa miti. For instance, many of the people in northern Africa speak of Arab afaan gartee biyya native oguu jennu afaan dhalataa qofaa miti. Afaan gartee biyya biraarraa dhufee dubbatti kanneen akka Ingiliffaa kanneen akka Arabiffaa jechuudha. Kanaaf those languages was brought to Africans about Muslims Arabs between the 7th 11th and the century. Jaarraa torbaffaa fi afaanonni akkanaa afaanonni akka Arabaa kun jaarraa torbaffaa fi gartee toora jaarraa saddeettaffaa kanatti gara biyyoota kanaatti dhufuu danda'an. Afterwards, the European colonial powers gartee afaanonni akka Ingiliffaa fa'aadha kan European colonial dhufan to the powers brought the languages here respectively colonies of Africa biyyoota kolonii godhan kanneen akka Kenya fa'aa amma British kolonii gootee jirti afaan Ingiliffaa akka isaan dubbatan kan taasisan dhiibbaa irratti akka godhe baay'ee isaanii asumaan beekuu qabdanii it's not native afaan dhalattootaati miti jechuudha. Kanatti aansoo stated in the northern Africa yookaan gartee isteetota yookaan gartee North Africaatti jiran laallaa jechuudha baay'ee isaanii jechuudha. Kanaaf isteetni Northern Africaadhaa kanneen akka Mamluk Egypt fa'aa jira jechuudha. The Mamluk kan jennu jira. The Mamluk Egypt kan jennu jechuudha. The Fatimid and the rules and the used to the soldiers called of the Mamluks and the declared Egyptians independence from the rulers of the Baghdad up to 969 jennaan jechuudha. Gartee the Fatimid ruling gareen gartee Fatim ruling dhaan bultu jechuudha. Used to soldiers waraadina taatee tan fayyadaa turte called Mamluk tan jennuun jechuudha. And the declared tan gartee declared Egyptians independentii tan labsite gartee Egyptiin akka dandeessee labsite tan labsite from the rules of the Baghdad gartee bulchinsa gartee independence is from eenyurraa jechuudha Baghdad irraa jechuudha tan labsite eenyu jechuudha Mamluk ummata Mamluk jennuun kana jechuudha. Mamluks were of the Turkish origin isaa ummanni Mamluk dhufee Egypt ummanni Mamlukun warri Mamlukun ka Egypt bulche kun origin isaanii bikki isaan irraa dhufe Turkiidha. They gradually become the military commanders and took powers of military. Process gartee duraan isaan gahee military aristocracy dha. Loyalty to the king dha. Waraanaaf amanama mootummaaf amanamaa ta'anii fi waraana gartee tajaajila waraanaatiin Gibsi keessatti tajaajila kannaa turaniitu suutaan gara aangootti dhufee je. They founded the dynasty hundeessan ruled Egypt irratti jechuudha. Akkaataa sirna bulchiinsa dhalootaan daddabraa hundeessan 1250 hanga 1517 jechuudha. After that they expanded into the Palestine eega Palestine babal'atanii Syria babal'atanii Europe babal'atanii Asia babal'atanii jechuudha isaannan kun jechuudha. Kanaaf besides Egyptians under the Mamluks is witnesses the critical economic development during the rules of the Mamluks. Egyptians relations was full conflict jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa wajjin yerooniif gaafa Mamluk Egyptii gartee bulchuu Egyptii gaafa bulchuu jechuudha. Besides Egyptians under the Mamluks witnesses critical economy jechuudha. Waan gartee economy irratti qeeqamisaa dhufe economic development irratti jechuudha. Kanaaf maali yeroo sanitti Itoophiyaadhaa wajjin yeroo guutuu waluma lolaa ba'an jechuudha. However ta'ullee Ethiopians rules Zere Yaqub namni jennuun garuun namni Zere Yaqub jennu kun gaafsan bulchu jira. Trade to the create the smooth relationship garuu xiqqaa tokko relationship onnaa tokko uumee ture jechuudha. Smooth relationships kan jennuun jechuudha. But ta'ullee the relationship is short lived. Yeroo gabaabaadhaaf ture hariiroon sunis. Kanaaf the Mamluks powers yookaan started the declines becomes the corruptions. Kanaaf kanarraa ka'uudhaan Mamlukinis sababaa corruptionii adda addaa irraa kan ka'e kufaatii keessa galee kufee jechuudha. Kanaaf the declines in agricultural qonnaan ni kufee productivity oomisha adda addaatiin cattle plough qonna kattiliitiin akkasumatti kan droughts kanarraa hongeenis mudachuudhaan kufee jechuudha. Friarmis akkasumatti helped the Ottoman Turkish defeated the Mamluk force in the Palestine and they occupied Egyptians akkasumatti Palestine keessaa illee ofuudhaan finally yookaan gartee Ottoman Turkey is conquered Egypt gartee Mamluk godhuudhaan Mamluk Egyptii mo'attee jechuudha. Kanaaf the Fungi Sultanate kan jennu ni jira jechuudha kanatti aansuudhaan.
The Fungi Sultanate was established 1504 irratti by the Catholics keeping Oreo Guarre eegsistoota yookaan tiksifattoota nomadis in the North Eastern Africatti warreen jiraatan in the present day of the Republic of the Sudan bikka arraan tana Republic of the Sudan jennu tanatti Fungi Sultaaneetiin tun jiraachaa tan turtedha. The Fungi established the Sultanate is kudhan duwwaa afuritti Sultanate isii dhaabbatte with the capital of the Sennar bikka jennutti jechuudha Suudaan keessatti jechuudha magaalaan siidhaa jechuudha. Like Mamluks akkuma Mamlukitti the Fungi Sultanate fought against of the Christian kingdom Itoophiyaadha wajjin Fungi Sultanetiin baay'ee wal lolaa turte. Akkasumatti due to the rival over the trade routes maarraa kan ka'eera jechuudha sababa gartee trade route karaa daldalaa irratti kan ka'eera jechuudha. As a result of the army king Sisinios is destroyed them in about kanarraa ka'uudhaan Sisiniosiin dhaqee jechuudha sun Fungi Sultaanetii tana destroyed godhee balleessee jechuudha. Kuraja diidamite jechuudha. However ta'ullee the Fungi Sultanate is continued itti fufte to exist jiraachuu until the Muhammad Ali Egyptians conquered it is bara 1820 hanga Muhammad Ali kan Egyptii dhufee gartee isii control godhutti Sisinios irraa hafteetuma itti jiraachaa turte jechuudha. Kanaaf spread of Islam in the impact of the Western Africa jennaan jechuudha. Kanatti aansee kan jiru amantaan Islaamaa babal'achuudha jechuudha. In this impact of the Western Islam spread of Islaamummaan babal'achuudhaa fi dhiibbaan Western Afrikaan yookaan gartee isteetonni Western Afrikaadhaa impaayironni Western Afrikaadhaa godhan maali kan jedhu bal'inaan laallaa jechuudha. After the birth of the Islam's early 7th century, Muslims Arabs is conquered Egypt in the 642. Gartee eega gartee Islaamummaan dhalattee jaarraa torbaffaa irraa kaasee Musliimoonni biyya Egyptii tana hanga bara 642tti weeraraa turan. Later in the century they went on the from of Egyptians to the rest of the North African. Kanaaf maal jenna? Later in the century they went to barbaadan on forms of Egyptians to the rest of the North Africa tana guutummaan guututti qabachuu jechuudha. By the end of the century xumura jaarraa gartee torbaffaa kanatti the Arabs empires had reached Moroccans Araboonni empire Arabaa Morocco dhaqqabe and the even conquered new weeraranii southern Spain le new weeraranii jechuudha. After the political religious biyyoota Awurooppaa keessaa illee Spain weeraran. After the political religious revival in 11th centuries eega gartee political religiousiin gartee siyaasni amantaadhaa kun gartee dorgommii keessa seenee jaarraa 11ffaa keessatti there was revivals dorgommiitu eegale of Islams in Northern Africa keessatti spread of Islam amantiin Islaamaa babal'achuutu eegale Northern Africa kana keessatti akkuma gartee accompanied by the further waves of Arabs immigrations gartee kanarraa ka'uudhaan maaltu eegalee jechuudha. Araboonni immigraanti godhuu eegalanii jechuudha biyyoota Western Afrikaatii fi Northern Afrikaa kana keessatti babal'achuudhaaf yookaan gartee amantaa Islaamaa babal'isuudhaaf jechuudha. This was also followed by expansions of Western African Empire illeen babal'inni gartee Western African Empireonni gartee Gaanaa fi Songaay fi maalilleen akka babal'atan kan taasisedha taateen kun. Islam is promoted trade between the Western Africans and the Mediterranean region jidduutti ummanni Islaamaa daldalli akka guddatu godhan. Daldalli Westernidhaa fi Mediterranean jidduutti akka guddatu godhan. The religious developed and the widened the trans-Saharan caravan trades. Kanaaf religiousiin kun akka galattee daldalli trans-Saharan trade yookaan trans-Saharan caravan daldalli trans-Sahara qaxxaamuranii Sahara qaxxaamuranii guruppiidhaan deeman kun akka babal'atu godhe jechuudha. The work is enrich in Western African akka tujjaartu godhe hojiin kun Muslim trades. Muslims from the Northern Africans comes and they settled in the commercial center. Musliimoonni Northern Africa irraa dhufuudhaan magaalota daldalaa keessatti qubatan. Islam in Africans has also linked together diverse peoples through better cultural understanding and the spirit of the corporations and the commonwealth kana jechuun
Islam's in Africa, Islamni Africa keessatti has also linked together walitti hidhee ture diverse people through the better culture ummata adda addaa gartee fooyya'insa aadaatiin jechuudha understanding adda baafachuudhaan and the spirit of the corporations wal fudhannaa akka jiraatu godhan ummata adda addaa jidduutti sababaa daldalaatiin and the common wealthiin akka jiraatu yookaan gartee qabeenya akka horatamuu hin danda'amu godhanee jiran jechuudha islaamoonni jechuudha siruu different yookaan gartee people jidduutti jechuudha kanaaf the historical impact of the Islam upon trade is particularly in Western African significant increased wealth of African peoples help to the rise of the great African empire tija kanaaf the historical impact yookaan akka seenaa keessatti dhiibbaan gartee of islaamiin daldalli agartee trans-Saharan caravan trading kun islaamaan godhamu kun dhiibbaan inni godhee particularly Western African significantly increase yookaan gartee aangoon gartee yookaan gartee empire warra Westernidha kanneen akka Maalii Gaanaa fi Songhai Western Africa kan jennuun sun akka guddatu godhe Wales akka qabeenya horatan Africans peoples help to the rise of great African empires African gartee akka empire guddaa jaarratuuf daldalli kun gumaacha guddaa godhee ture jechuudha kanaaf the coming of the Islams of Africans facilitated the rise of the political empires that is encouraged trade is Wales dha jechuudha dhufuun amantiin islaamaa gara Afrikaadhaa dhufuun kun coming Islamic of Afrikatti amantiin islaamaa dhufuudha kun facilitated the rise of political empire gartee empireota gartee siyaasa akka isaan dadammaqanii fi akka isaan kakaan akka ijaaram godhe that is encourage trade and Wales akka isaan gartee daldala jajjabeessanii fi Wales qabeenya irratti akka isaan ciman godhe Islam was also more attractive kings because of it is concept of the caliphate is Caliphate is combined political powers within the religious authority kana jechuun Islam was also more attractive baay'ee kan nama hawwatudha to king isaanii jechuudha because maaliif accept of the caliphate jechuudha kaliifeetota hordofa fudhatee jira akkasumatti combined political poweridha aangoon siyaasaa isaatis kan gartee combined ta'edha kan walitti dhufeedha within the religious authority yookaan gartee authority aangoo amantaa islaamaatii wajjin kan wal fudhatedha waan ta'edhaa fi attractive kan nama godhudha king of the muslimin jechuudha kanaaf state in the Western Africa yookaan gartee stateota yookaan gartee mootota yookaan empire Western Africa keessatti argaman laallaa jechuudha many states and the kingdom many states moototaa fi kingdomoonni xixiqqoon were flourished guddatanii turanii in Western Africa keessatti baay'ee jira jechuudha more than the modern African nations maal African nation irraa tanarra jechuudha including more than eenyurra modern Africa irra jechuudha including Mali jira Ghana jira Songhai jira have the geographically connections to the three medieval African empires of Ghana, Mali, Songhai jechuudha the three or the great the most yookaan the major kan jennu jechuudha kings yookaan empires of the Western Africans kan jennu jechuudha and the wealthiest and the greatest yookaan jennu jaarotaa fi warreen gartee qabeenya guddaa qaban jechuudha alaarraatti hanga gartee Mansa Musa qabeenya namni horachuu dandeenyu jiru jechuudha hanga addunyaa irraa kanatti Martin Luther waan irra qabu malu jechuudha kanaaf wanti jechuudha sorry Martin Luther osoo hin ta'in abbaan qabeenya addunyaa tanaa fakkeenyaaf kanneen akka gartee wanta jechuudha Elon Musk faan amma qabeenyi gaafa samman saamuusaa qabu fi qabeenyi isaa walitti fidan man saamuusaatu irra qaba jechuudha kanaaf qabeenya guddaa dilana ga'u Afrikaan horottee jechuudha arraan tanaawu addunyaa keessatti hanga inni qabu san namni hin qabaatin jechuudha maaliifaa keessatti jechuudha daaba kana biyya addunyaa tana guutuudhaaf hiree akka warqii irra kishtu kan godhe jechuudha gooldii jechuudha kanaaf Gaanaan kan jennu jira jechuudha kanarratti Gaanaan kan jennu jechuudha Gaanaan takka faaratti the oldest kan ta'e The ancient Ghana's empire was located in part of the what are now called Mauritania yookaan bikka jennuunii fi Mali and Senegal bikka jennu tanatti Ghanaan ijaaramte. It was founded by the Soninke peopleedhaan ijaaramte Ghanaan. It is the further centuries ages reached to the highest of the powers about the Angoo irra kan gartee highest power Angoo irra bikka guddaa ga'uu eegalamte. Found kan taateen Soninke peoples uummata Soninke peopleetiin hundeeffamte in the fourth centuries
jaarraa afraffaa keessa and reached to tangeessa the high qartee the highest power aangoo cimaarra guddaarra it is the powers at the about the bara kum takkatti jechuudha Ghanans relate on the trans-Saharan trades and its rules were able to build a vast empire Ghanaan gartee trans-Sahara trade fayyadamuudhaan gartee empire bal'aa ijaarte however ta'ullee jechuudha the rise Islam was main factors gartee ka'uun amantii Islaamaadha factors for the greatness and the decline of the Ghanaadhaaf gumaacha guddaa uume jechuudha kana jechuun ilaal rise of the Islamiin main factors of the declines al-muravidoonni akka isaan qabatan al-muravidoonni akka isaan qabatan baay'ee dhiibbaartu jechuudha the movement yookaan gartee the two movement there are two movements that is exist yookaan in the northern part of the African kana keessa kanneen jiru jira Morocco Tunisia yookaan gartee kanneen akka Algeria kanneen akka Egypt kana keessatti northern Africa kana keessatti jechuudha Islamic movement sun ka'uun ammoo garuu ammoo isiidhaaf dhiibbaa guddaadha taatee jechuudha ancient Ghana comes to the end kan isin kuftee when the Islamic empire al-Moravid kan jennuun kun invited to the capture the capitals and the kumbisaalee isaan qabatanii capture godhanii kofee jechuudha empire Ghana bal'aan kun jechuudha maaliitu jira kanatti aansee kanaaf maalis emerged ni mul'atti after the fall of Ghana eega kuftee immoo maaliitu dhufe Sondiata Kaita kan namni jennuun founded Mali empire isaatu hundeesse nama Sondiata Kaita jennuunitu Mali hundeesse Sondiata Kaita Soninke people ammoo eenyu hundeessan jechuudha son Ghana dha miti kun ammoo Sondiata Kaitaan eenyu hundeesse jechuudha Maliidha jechuudha kanaaf Mandinka people kan Mandinka people dhaan hundeeffamte jechuudha namni Sondiata Kaitaan mooticha yoo ta'u Mandinka people ummata isii hundeesse jechuudha the Mali empire had many profound the cultural influence Western Africa keessatti dhiibbaa guddaa goote that allow the spread of the language afaan akka babal'ata laws and customs afaan akka babal'ata along the Niger River gartee naannoo galaana Nigeritti jechuudha the great king of Mali Mansa Musa namtichitu jaarri Mansa Musaadha who made privileged hajji kan dhaqe Makka kan dhaqe during the times yeroo sanitti Islam expanded into the empires vastly empire Islaamummaan amantaa isaa empire isaa keessatti baay'ee kan babal'attee jirtudha jechuudha kun olaal warqii hunda sammuu kaanii kun asirratti suuraa isaa akkana kaasan jechuudha Mansa Musa jechuudha Malis was famous for Islamic student baay'ee barsiisuudhaan beekamti Timbuktu the capital city of Mali become one of the most important Islamic learning and cultural centering magaalaan jiddu galeessa akka aadaa barnootaa fi aartii adda addaa Timbuktuudha Mali keessatti after the Mansa Musa there was a king so the powerful as he was the great kingdoms of Mali weakened due to the efficient leadership attack from the neighbors people such as the Tuareg kan jennuun jechuudha kanarraa kan ka'e eega inni du'ee booda after the days of the Mansa Musa eega du'ee booda powerfully dhabe mootummaan aangoo cimaa qabu great kingdom Mali ni dhabe weak ni dadhabde due to the inefficient mootummaa cimaa dadhabde leadership attack from the neighbors kanarraa ka'uudhaan neighborirraa ollaa isiirraa ummata ollaa isiirraa kan akka ummata Tuaregirraa dhibbaan irratti gaggeeffamte also tollee Malis fail ni kufte another advance of African kingdom took the place the kingdoms of the Songaitu isi kuffise jechuudha kanaaf maal kufte Fars another advanced African kingdoms took its place in iddoo isii kan qabate jechuudha Songai iddoo isii kan qabate naahibaroota ollaarraa dhufuun kan kufte yoo taatu iddoo isii replace kan ta'e iddoo isii kan qabate eenyudha jechuudha ammoo eenyutu isii qabate jechuudha Songaitu bikka isii bu'e jechuudha isiin bakka bu'u eenyu buute bakka Gaanaa buute jechuudha bakka Gaanaatti eenyu bu'e Maalii bu'e Gaanaa jira Gaanaa eenyu bu'e bakka bu'e Maalii bu'e Maalii eenyu bakka bu'e Songai bakka bu'e akkana deemaa jechuudha orderummaan isaatu akkana deemaa qormaatiin tiraans irratti illee yeroo tokko waan kana fidaa orderiin isaa kana akkana qabachuu qabdanii jechuudha kanaaf Maaliin qoftee jechuudha Songai bakka bu'e jechuudha kanaaf Songaiin isii bakka bu'uu dandeessi Songaiinis kan dhiibbaa irra goote keessa takka isiidha jechuudha akka isiin kuftuuf jechuudha kanaaf the Songhai is peoples established the empires is named after their name with its capitals at Goa gartee eega gartee Goa wanta magaalaan sii maal jechuudha Goaadha magaalaa sii tana boodaanii maal harkatte Songhai is peoples established ni dhaaban Songhai people in the empires named empire maal jedhamu jechuudha the empires
after their name eega maqaansii with the capital at Goa jamte boode. The Songhai peoples had been subjects Ghana and then to Mali as the various times yeroo adda addaatti Songhai people had been subject to ummata Ghanaati fi ummata Maliiti kan gartee Maliiti at various times yeroo adda addaatti kan dhufan jechuudha. However ta'ullee toward the end of the 14th century, the trio of the over leadership Mali, the empires extended from the central areas of today's Nigerians and Atlantic coast illee baay'ee babal'atanii turanii jechuudha. Eenyu isaan uummanni eenyu jechuudha uummanni Songhai kun baay'een isaanii gara babal'atan empire isaanii tend to ture jira extended dheerate from the central walakkeessa Afrikaatii fi akkasumatti hodee Nigerii fi akkasumatti Atlantic coast qarqara galaana Atlantikitti illee baay'inaan babal'atanii turanii jechuudha. Kanaaf Songhai becomes a powerful controlling powerful cimtuudhaa fi akkasumatti tan qabatteedha trans-Saharan tradeedha jechuudha. Songhai had the trading connections within the Berbers barbarii wajjin tireediidhaan daldalaa wal qunnamte. Its kings accept Islam islaamummaa ni qaba mootichi isaanii islaamummaa fudhatee jira early jaarraa 11ffaa keessatti islaamummaa fudhate. There is a prosperity badhaatuudhaa fi growing goldiidhaan warqeen tan badhaatee fi began to come for the forest regions yookaan gartee akkasitti gartee eessarratti jechuudha goldii tan qabdu jechuudha naannoowwan gartee forest region naannoowwan bosonaa jennuun keessatti naannoowwan mudhii lafaa keessatti argamte jechuudha. Kanaaf the empire is ended empire kun kan xumurame bara 1519tti when the Moroccans armies defeated Songhai in the battle of the Tondibi bikka jennutti yogguunii fi inventionii Moroccoodhaa irratti gaggeeffamu jechuudha. Moroccotu isii kuffisee jechuudha. Eenyu Songhai Moroccotu kuffisee jechuudha. Kanatti aansee Zeekunaam Wornu kan jennu jira jechuudha. Empire kunis Western Africa keessa kunis. Kanaaf there was many other kingdoms is a grassland region lafa margaa baay'ee tan beekamtuudha. One of those was the Kunaam Bornu jennaan jechuudha. The ruling families of Muslims dynastyidhaan bulti. Muslim dynastyidhaan bulti Kunaam Bornu jechuudha. Kanaaf trades was the import kan ta'u jechuudha. Trading kan import ta'udha jechuudha. From the kingdoms and the greatness kan gartee eessarraa jechuudha. Importi ta'a jechuudha. Trade was imported from eessarraa kingdoms greats bika jennuurraa fidatan. Kanaaf kingdoms armies kept to trade daldalan eegan. Trade route eegan waraanni kingdomsis trade route ni eeganii safe godhan akkasumatti end the collect tax gibira walitti qabanii from the traders daldaltoota irraa walitti qabanii jechuudha. After the Bornu becomes the province of the kingdoms eega Bornuun godina yookaan bulchiinsa naannoo kingdoms taate the empires was often called the Kunaam Bornu walitti dhufe lamaa walitti dhufe Kunaam Bornu jennaanii jechuudha. Kanaaf Kunaam Bornu is probably began to decline yeroon isiin kufuu eegalte because the trading central shift to from the inland routes of Atlantic coast of the Western Africa irraa shift godhuun daldala isii eessarraa jijjiiruutu isii kuffisee jiru. Kunaam Bornu is probably began to decline because sababaan isiin kufuu eegalteef trade center shifts trade center isii center isii yookaan gartee iddoo daldala isiidhaa jijjiiruudha from the inland lafarraa yookaan gartee inland route irraa kara lafarraa eessatti Atlantic coast of Western Africaatti Atlantic coastitti jijjiiruun gartee daldala isii jijjiiruun isii kuffisee jechuudha. Kanatti aansee immoo kan jiru kamii jechuudha. The Hausa city states kan jiru jechuudha. Hausa city states is emerging kan inni argame in the Nigeria. Nigeria jechuudha. Between the bara 1000 fi hanga bara 1200 editti Hausa city state argame jechuudha. The people were the boss the pastoralist akkasumatti uummanni pastoralistoota horsiisee bultoota fi farming qonnaan bultoota. The city states were Kano jennaan magaalaan isaanii maali Kano jennaan jechuudha. Katisna akkasumatti Zazu yookaan Zaria tan jennuun akkasumatti Gobir yookaan Kebir yookaan Rano and Zamfar bikka jennuun maal jechuudha magaalaa isaanii bikka isaan gartee keessa ta'anidha jechuudha. The economic of the Hausa city state economy isaanii dinagdeen isaanii maal irratti hundooti was based on agriculture qonna irratti depend ta'anii jechuudha. Dinagdeen isaanii jechuudha. And the trans-Saharan trades yookaan trans-Saharan trade yookaan daldala
karaa Saharaa gammoojjii Saharaa qaxxaamuree dabru jechuudha. Tiraani Saharaan kaaraavan yookaan daldala gartee guruppiin daldaltu jechuudha. Saharaa gammoojjii Saharaa keessa qaxxaamuree deemuu fi agriikaalcharii irratti hundooyti jechuudha. Hausa cities were noted for their leather yookaan gartee leather goods akkasumatti gartee leather goods yookaan meeshaawwan leezeraata ni tolchan. Crafts technology yookaan harkaan kalaqan kanneen akka waa tolchu jechuudha. Crafts technology adda addaa irratti taakstilii adda addaa irratti gumaacha adda addaa diinagdee keessatti kan qabanidha jechuudha. The most famous of this was walled cities Kano tan jennuun tana jechuudha. Kanoon tun city isaaniiti. City yookaan magaalaa baay'ee beekamtu famous taate jechuudha. Most famous of the west the walled tan taate dallaan tan jaaramte walled gidaara tan qabdu jechuudha. City of Kano tan jennuun tun jechuudha. Islam spirit jira. Islaamni amantiin islaamummaan as keessa babal'attee jirti. To the Hausa lands lafa ummata Hausaa tana keessatti amantiin islaamaa baay'ee babal'attee jirti. From the Quraan Bornu irraa baay'ee babal'attee amantiin islaamaa as keessatti argamtii jechuudha. Eessa keessatti jechuudha? Empire the Hausa city states jennuun kana keessatti jechuudha. This all about the empires of the western African states jennaan jechuudha. Isaan kun hundinuu it is depend on the trans-Saharan trades jechuudha. Kanaaf isa kana empire kun guutummaan guututti Maalii dabalatee Gaanaa dabalatee Songaay dabalatee Quraan Bornuu dabalatee Hausa city state dabalatee is depend on kan isaan irratti hundaa'an maal jechuudha. Most is a trade on the trans-Saharan trade irratti yookaan galtee guddinni isaanii daldala trans-Saharaa irraa guddachuu eegalanii jechuudha. Wanni isaan irratti guddatan kana jechuudha. Kanaaf Arraaf gartee paartiin keenya asumatti dhaabnaa paartii itti aanu gartee sagantaa lammaffaa hanga qabannee dhufnu hosti nagaan naaf turan isiniin jaa chaayinaalee keenyatti warreen hin dabalamin maatii taadha. Thank you nagaan jiraadha.